sirba balleessita. Mataa keessa sir'aa immoo sirba immoo haqi qonnaa qossiin jedhamu hin sirbitas hin jedhamu. Ati karaa artist Alii Birraa fayyadamu. Abjuudhaan natti maniiru fala. Abjuudhaan agarta jechuudha. Egaa hirphaa. Dhaloota abjuu. Egaa hirphaa. Waa tokko si rakkisnu lammaffaan sirbi. Nufi silama sirbaa lama sirbaan dhaabbatee maal goota kana miira kee laga shaarana. Waan hundumaafuu sirbi kun kan artistii fi qabsaa'aa mirga dhala namaa kan ta'e kan Haacaaluu Hundeessaati. Nambad dhugumas waan jedhe beektu Haacaaluu. Waaqa sodaan waan tokko sinii waan tokko karan deebiin waan tokko yoo hin dandeessate sirba keetti ta'u. Dhugum keessan jette wallee anaadhe Haacaaluunis maal naan jedhe beektu gaaftu akkasitti ofitti na qabee. Seerisi Haacaaluu waan tokko yoo sinii jedhe Alii Birraa ofitti artist Alii Birraa ofitti abduu dhatte dhaloota abduu waan tokko sinii jedhe warra kanaati warri aartii Oromoo boollatti galu. Kan umurii kanatti sila ijoollee guddifatan naannatti hedduu siin malee dhuftee dhaabata kabaja iddoo kanaati malee kan hin dheesi baasu. Ittiin maa waliin ooftu lafa qonnaa qabdan isin. Qaba sa'oo lafa qonnaa qabani. Isan hojjettu abjuu kee ilaalu bari abjuu. Maaltu gaa kana hin gaanne isin dhaabachiinu taanaan isin dheeratti keessaa jirtu aartii Oromoo boollatti galuuf aartu. Boollatti umurii malee boollatti galuuf ijoolleen isin ilaaltee badaan. Takka carraa kennuuf carraa tokko amaati. Jedhi balleessa ammas. Balleessi hin torshaamine balleessi. Maal kolfitate kanatti hin kolfamu kun hin kolfamu. Kanatti kolfinee bira dabarraani boolis immoo kan biraa beekamu badii bira. Mana na keessa waliin godhin. Mana ija fiisin. Isa silaa beekaa irratti darbe haadha koo biraan haadha koo biraan jalan bulatee. Artistiin ammoo waggaa 39 haadha jala rafu. Isaan artistii Oromooti. Biyyaaf dhaabata. Ishiin na shaakalchiisa. Isaan goota dandeettii guddaa qabu namuu maal kan maal dibaa fayyaana inni ta'u. Maal kun dibaawu. Akkasitti illee nan arrabsina waani. Galeen madhaan armeeti. Humbu'a kun humbu'a. Boo'ika. Carraa tokko kennuufi carraa tokko qabdaa itti fayyada. Inni kun darbee. Kanamu. Tole. Ingiliffaan jedhu. Kan Ingiliffaan sirba cidhaa yoo nan beeka. Ingiliffaan. Faranjoota faana nuu lama. Sirba afaan Oromoo iyyuu sirriitti hin beektu shaakallee kan salaga gamaa maal si godhamu? Ismi haa jedhu dhaggeeffatu. Kan afaan Oromoof teenya waddaan maal godhamu? Sagalee isaa barreeffamaan afaan Oromoo immoo shaakalsiifannaa. Itti fufi. Jedheeti. Kufnaan garuu akka lammatan kaanitti kuftaa laasa. Kana nan darba. Yamaga. Amma sirba cidhaa suni misirroon as taa'u. Irra naannofna akka faranjiita akkasii irra naannoftaa wal geenyu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kan cidhaatii kuni. To you. Happy birthday to you. Kana jaarsuna harkana sababaana yoo hin dandeessatee baasi. Shubbisa qabdaa? Isin laallaa. Isa dhuma. Kufeen ka'u kunis dudda isaan ijaarsaa. Isa dhuma. Dandeessaa? Kan eenyuun shubbistaa? Aadaa eessaa jechuudha. Shubbisni amma isin dhiyeessu godinaalee Wallaggaatti sirriitti beekama.
Naalakkaa'ime. Tokko lama sadii. Aggaawwan jiraa machiin waan ittiin dheebaasu. Waan itti rukutee barnaati. Egaan hirphaa waan dhufteef galatoomii. Egaa uummata kana tajaajiluuf dirqama aartii keessa galuun hin barbaachisu. Qonna keetti cimu. Qonna keetti cimu. Fuudhi. Ishi. Amma garuu deemu. Hirphaa. Dhibbicha achumatti naa ergituu reekuma dhibbicha. Hirphaa. Alatti akkasin agarreen. Alatti si argeennaani waan biraatu uumamuu danda'a. Kabajati aartii Oromoof qabdu argineera. Galatoomii. Alatti si argeenyaan garuu. Alatti si argeenyaan garuu sirraan deema Hirphaa. Maa callumatti irra deemtee nuyi jeexanuuni. Ani keessa barbaadee kennaa wayii Maal kee fuula kee barbaadamu beektu? Egaa tole hirphaa dorgommii irra turte warroota dorgomanii ba'an immoo interviyuu gochaa jirra. Dorgommiin akkam ture? Dorgommichi baay'ee ture. Garuu warri teessoo sanarra taa'anii teessoo irra taa'aa jiru miti. Aartii Oromoo irra taa'aa jiru. Mataa koora taa'ee tokko fa'aan ol bahee ni dhiiraa sun fa'a. Keessumaa maal naa jedhe beektaa? Alatti na eeginaan jira. Ammayyuu na eegaan jira. Kuma dhibbicha naa fidee haa dhufu waan inni fidu hin beeku malee alatti na eegaa jira. Haa ta'u dorgommii kana nama waadha jettee yaaddaa? Hanaadha miti kan immoo itti meera achittis gaafa dhaladhu utaalaan bahee jedheetti meera. Ani durii aartiin kana keessatti biqilee guddate. Achitti immoo dhufe kuma dhibba. Abbootii murtii keessaa gaafii warri dhiibbaa sirra geessisan turaniiru? Eenyuun na deeggaree eenyutu na keessaa ilaale aartii koo. Isaan hunduu ammeenyadha kanatti ta'an. Lamaan isaanii ishiiyyuu wayya xiqqoo. Inni keessumaa